Ashama harka fuunee guutuun saba Oromoo bal'aa gaddaa fi cabaa walumaan okkollaa milkii fi gammachuu walumaan kofallaa baga arra geessan sabni koo kan biyya keessaa fi biyya alaa guyyaan guyyaa woboo kan amajjii takka isin irraan hafnu goottan qabsoo haqaa dhugaaf bahee falmaa hin dhaqne bakka raqaa woboo yaa wabii sabaa hiddaa firii mukaa nyaattee falmite dhugaa sabaa jabaadhu galmaan ni geessaa Oromoon abdii sirraa qaba seenaa dabde sirreessita dhugaa dabde ol baafta dhaloota barsiifta imaanaa jaallanii hirriiba dabda turree elemoo miilaggeetiin falmita hin sharafne woboon dhugaadhaaf jiraata leencota gaafa xiiqii qomoo gaafa rakkoo bara haaraa amajjii takka baga geessan woboo koo leencota gaafa xiiqii qomoo gaafa rakkoo bara haaraa amajjii takka baga geessan woboo koo guyyaan har'aa kuni guyyaa jaallatamaa fi kabajamaa guyyaa seenaa qabu mee wal haa dhaggeeffannu jamaa kan hin dhagahinis lallabaa walitti hima guyyaan seenaan gootaa dhalootaaf dabarfamu guyyaa seenaan bara haaraa ittiin kabajamu guyyaa gaddaaf gammachuu irraan hafinaa kamu shiraaf miidhaa alagarraa hafne abaa'oo woboo mataa ol qabanne dhaloota haa barsiifnu seenaa akka hin daganne maqaa abaa'ootiin meeqa dararame maquma kanaan meeqa fannifame kan baranaa ajaa'iba haadha garatti ajjeefame abadan dhiisu woboon hunduu yoo dhume lamaaf sadi bilisoome dhaloonni seenaa hin beekne akkuma eebbisaan jedhe karaa argetti jallata kan sabaa dhiisee kan bashannanaa filata seenaa gootaatu nu kaase diina keenya garaa raase ofii lubbuu isaa obbaase seenaa rirmi hin nyaatu dhaloonni irraa baratu kanaaf bara baraan jiraatu goonni ni wareegamu waan mari'atan irraa hin deebi'anu seenaan isaanii ni jiraata yoomu furmaata gabrummaa qawweedhaa jedhanii itti dhukaasanii dhaloonni qubee itti jira arraas qabsoo finiinsanii gootichaaf gootittiin qeerroo fi qarreen seenaa abbootii isaanii baratu biyya teenyarratti gabrummaan hin bullu jedhanii wareegamanii seenaan isaan haa yaadatu bara baraan dhaloota fixuun bu'aa hin qabu qawweedhaan doorsisu sabni Oromoo sodaa qawwee hin qabu sabni Oromoo galaana humaa godhuu danda'anii ofumaaf dadhabu Oromoon saba gadaa fedhu saba nagaa fedhu sabni Oromoo saba gadaan bulu saba nagaan bulu saba gadaan bulaa ture bara 8 aangoo waliif dabarsaa ture sabni Oromoo yoom walitti mufatere yoom takkaa wal dura dhaabbatere dhukkubsataaf rakkataa Oromoon bira butee hin beeku takka diinni yoo dhufees gamtaan itti ka'a bakka takka rakkoon yoo argamtees walirraa dheessee hin beeku takka Oromoon yeroo waliin taphatu aannan faa wal affeeru sabni Oromoo bilisummaan dagaagee haa waaru ilmaan Oromoo hundi aadaa fi seenaa ofii haa baru Oromoon saba jaalala malee jibba hin beekne ati tuqxu malee kan sittin mufanne ogummaa harkaatiis rabbi nuu kenne ofiin jiraachifne Oromoon saba cubbuun beekne saba hatuu hin beekne saba sagaggaaluu hin beekne falmadhuu qeerroo Oromoo ni dachaafna bakka sunirraa dhufees beekne qeerroon Oromoo halkanii guyyaadhuma falmarraa hin dachaanu nutis kan baranaa isa dhuma woboonis hiikkatee hin galu gonkumaa gootowwan Oromoo kan seenaa isaanii qilleensi hin fuune kaayyoo isaanii ni geenya galmaanii dhaloonni qubee ni yaadatan bara baraanii galfata jaallan kalee dagatuun hin ta'u jajjabaadhaa malee hamma galma ga'u galfata jaallan kalee dagatuun hin ta'u
jabaadhaa malee hamma galma ga'u. Amaanaa Waaqoo guutuu amaanaa Taaddasaa Birruu amaanaa Eleenoo Qilxuu isinirra jira akkasitti beekaa qeerroon Oromoo martuu. Amaanaa Maaramee Argaa amaanaa Warqituu hayyoonni keenyaas dhugaa Oromoo argaa dhaloonni qubee qabsoo finiinsaa jira kunoo fuudhee wal harkaa. Amaanaa Jaarraa Abbaa Gadaa amaanaa Usmaayyoo Muusaa amaanaa Nadii Gammadaa ni jiraaf hin jiruu isaa hin dhageenye gurri hanga arraa garaan nu mada. Weellistoota Oromoo kan lubbuu gaalii saba isaaf wareega kenne kan diinaa sodaa hin qabne kan akka Daadhii Galaan kan akka Hacaaluu Hundeessaa kan akka Eebbisaa kan Rabbi nuuf kenne gameessa. Seenaan bara haarayaa kan jaalalaaf gammachuu isiniif haa ta'u bilisummaan gammadee lammiin wal haa ga'u kan dabarsine seenaan lafa kaa'ame dhalootaaf haa ta'u qalamaan barreeffame. Baroottan dabarsine kana boo'ichaan dabarfanne nuti alaa fi mana fuuldurri keenya abdiidha lammii koo narraan shakkina. Manatti kabajaa dhabne alattis kabajaa dhabne akka ilmi namaa hin taane akka saree ajjeefamne sarellee ofirraa fageessanii keenya reeffi awwaalcha dhorgame bineensa alaatiin foonsaa nyaatame. Xiqqaa fi guddaa dhiiraa fi dhalaa Oromoo ta'uu qofaaf rasaasaan waxala. Ibidda Rabbi nutti hin buusin samii gubbarraa itti gad harcaase ummata bobba'ee galu dhamalaan bilcheesse. Akka bineensa alaa kichuu abdii boruu rashanee fixeen gale jedhee dhaadata shanee isaan gadan nutuu hin argine. Kan nagaan jiraatu afaan micciiranii kan badiisaa hin beekne mana hidhatti darbanii hundaahuu obsinee arra as geenye mudannoo jiru hundaa liqimsine sabni koo hunduu baga wal geenye. Barri haaraan bara bilisummaa bara gammachuu bara walabummaa isiniif haa ta'u jaalalli margee lammiin wal haa ga'u. Kan mana jiru waliif haa galu kan ala jiru biyyatti haa galu lammiin waliin tola kan alagaa dhiisee maaliif waliin lola kun nuuf hin malu tola waliif oola. Oromummaa keessan jabeessaa namu barri kan gadaa tokkummaan haa cimu. Barri qoftiin sitti naanna'ini atis waliin naanna'i malee jijjiirama fiduu kee laalimee eessa jirtu kalee. Hin feenu sirna alagaa keenyuma nuuf wayya sobaan hin jijjiirina Oromiyaan nuuf biyya. Hin feenu sirna alagaa keenyuma nuuf wayya sobaan hin jijjiirina Oromiyaan nuuf biyya. Galatoomaa galatoomaa. Konala na sirati warani, andura abadi.